Daa'imni tarkaanfataan dhugaan amanamu hojii ofiitti namuu kan itti beekamu warra aangoo mootummaa saamuudhaaf deeggaramu sirgigaatee seena qarreessatti alaakamu yaa ka'ugaara langaarii fakkaatu hagaraan saasuun miidhaa kaamtu yaadu anu hojjetatee uummanni fidhatu akka uummataan dhiisee dantaasaa godhatu harrummaa nyaatatee garaa isaa bal'ifatu afaan mimmeeffatee luka isan jiraatu warra haqaa malee oromoonni jaallatu har'a kun oromoffatiyaatti baatu Jainoonni Oromoo hajjuun haa jiraatu qacelfaan bilisummaatiif haa hundeeffatu aaddii saba keenyaaf irra beenaan dagannu har'aas boruuf kufuu cunqurfamaa kan ta'ee galafatu galata bilisummaa dachaan argatu Mayiraa Magarsaa Lalisaa nutiis Oromoon bilisa Oromoon lolchee lolchiftu Oromoon dultee dulchiftu Oromoon callaa guddiftu Oromoon biyyasiitiif ijaatti aantu yeroo baabaa waldaalarraa qabwaaqoodhaaf gajjarraa kan Oromoo ta'anii danqarra. Naftanyoota fi qinijjitoonni ni jaboo xaaranii Oromoota kanatti aaranii odoon durruun waan taranii hidhadhaa haa xiqqaa guddanii irra jabeenya tokkummaanii asumarratti dhaaba maqaa kiyyalee nan himin